Afaan baalageeti. Kana fuudhuu hin jiru ammadha isin galtee, laakiin an amma asirra taa'etuma waa'ee meeshaa isin haasa'u. Nama baktiidha wallaahi dhiirti furdoon. Dhiirti furdoon dhalallee kajeelina asirraa dhiisaa isheen. Meeshaa qaamni keessan isin jalaa liqimsee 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 waan tanaan deemtan. Ish. Anu kanin anu ish jee maalayyaa. Dhiirti dhiira furdoon ta'in qallaan ta'in jiddu galeessaa. Aboo numa haa tolchuu kaa inni san. Wallaahi laziim. Qalloon maxxanne dhaadhii isaan lafeesiitti na diddira waan as keessa cittuun anu waan inallee na feetan arrabsaadha waan qofa keessa cittee haftuunsa. Wallaahi laziim, osoo saree ol ka'ee waan dhaabbatee deemuunsa, waan gatan taruunsa, waan deemuu dadhabu akka lukkuu finqil qabdee. Dhiirti jiddu magaleessaa dhiira naa isin hima. Dhiirti jiddu galeessaa dhiira isin. Isin qudheetiin jiran. Dhiirti fufurtoo fi borceen isin dura jirtu fudhalaan kajeela.